Galanni kee hin dagatamu, yaa harmee koos hin gayu namu, qaawwi kan kee yoomuu hin cufamu. Na nyaachiftee garaa qabattee, quufa kiyyaaf ofii gammaddee, baatii 9 gara na baatte, ana dayuudhaaf baay'ee cinqamtee, na guddisuudhaaf waa meeqa taate, hin laakkayamu waan nat mudatte. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu ilmaan Oromoodha? Nagaa naa qabdu. Seenaa dargaggeessa tokkoo fi harmee isaan siniif qoodaa, qooda kan narraa fudhadhaa. YouTube koollee subscribe, share, like gochuudhaan na bira dhaabbadhaa, na jajjabeessaan sinin jedha. Gara seenatti darbinaa, na waliin tura. Seenichi akkas jedha. Dargaggeessa harmee isaa waliin jiraatu tokkotu ture. Harmeen isaas nyaata isaa ni qopheessitiif, huccuu isaa ni miiccitiif ture. Yeroo boodas mucaan haadha manaa fuudhee harmee isaa waliin jiraachuu eegalan. Yeroo jalqabaa nagaan jiraachaa turan, garuu ji'a lamaan booda harmee fi haati manaa mucaa walii galuu hin dandeenye. Gaaf tokko abbaan manaa qotiinsa oolee barfatee dhufe. Akka mana gaheen baay'ee beela'eeraa, irbaanni koo qophaa'ee eessa jiraa jedhee yommuu haadha manaa isaa gaafatu cal jalaa jette. Maal rakkina jiraa jedhee gaafate. Isaan booda haati manaa isaa boo'uu eegalte. Harmeen kee na jibbaniiru, salphattuu, fokkattuu jedhanii jettee na arrabsitee, kanaafuu kana booda ani harmee kee waliin hin jiraadhu jettee itti himte. Yommuu kana namichi haadha manaa isaa ija keessa ilaaluu eegale. Ija isii keessa ilaalee akka jaallattuu ni hubate. Hadaraa maaloo harmee koo waliin jiraadhu, isheen dulloomtetti, hanga dhumaatti nu waliin hin jiraattu, amma mee irbaanni yoo naa qophaa'ee jiraate naa fidi, beelattan jira jedheen.